From Ethiopia, Gutu Abera. Rojal Kabati Akafarmot Niashat, he is an object as an object into Chala. Shama Kartor of Sothaki Kertan in against Naka, which has video Brati or Television. You don't take a Bortaka with the good dance in Raka, which I can Farata to Jatan subscribe, watching the get notification to consider your bad. You don't see it covered day, Kobe, Kamu, Kalisa, Fata, social media, Demaju, Gamuchu, Data, and Musikan afaan Oromoo keessa kan guutuu abarraa yeroo jalqabaatiif akka Afrikaatti badhaasa argateetu jira. Beekamu kanaan dura promotionii hojjetaa ture irraa tiitoriyaalii akka itti voot godhanii Afriimaa Awaard irratti sirba afaan Oromoo Leencoo Gammachuu fi kan guutuu abarraati kan dorgomee ture jechuudha. Dorgommii keessa kan galee ture. Isaan keessaa gaa sirbii guutuu abarraa nyaateetu jira. Kun hedduu waan nama gammachiisudha. Kan dura Afriimaa Awaard irratti badhaafamee hin beeku badhaafamu miti dorgommii keessa iyyuu galee hin beeku akkuma isin beektanii barana garuu sirba afaan Oromoo lamatu galee beeka akkuma Itoophiyaatti iyyuu immoo kanaan dura namni nyaate nama tokko qofatu jira isa Iteebbaa jedhee sirbi sana irratti fakkaata amma immoo muuziqaa afaan Oromoo keessaa immoo guutuu abarraa nyaatee jira kun hedduu nama gammachiisa irratti waan hedduu isiniif gadhiiseen ture waa'ee akkaataa itti voot godhanii kuno as jesadin dura jechuudha jesadin dura tutorial isaa hojjedheetan ture akkasirratti argaa jirtanii YouTube irratti isiniif gadhiiseetan ture namooti baay'een keessan hirmaattaniitu akkasumas egaa harka caalu kan murteessu isaanii jechuudha daanyaachiiti feature baadaa yaaduu qabaattan comment African tradition beekama vote kan qaba Kuno kan guutuu abarraa fi kan leencoo irratti hojjetan ture na hedduu nama gammachiisa dhugaa guutuu abarraa baga gammadee nuufis immoo hundumtuu uummati Oromoo hundumtuu baga gammannee darbees immoo akka Itoophiyaatti badhaafame waan ta'eef Itoophiyaa guutummaa lamatti Itoophiyaa guutummaa baga gammadee jechuun barbaada. Kun sirbitoota warranni Afrikaan daansii jaazii African jazz music keessatti warranni wajjin dorgomedha jechuudha kuni tiimiin wajjin dorgome keessa kan inni mo'ate Addis Legacy Ethiopia widuma Elida Almeida Jimmy P Mao Memino Philippines Frank Biong Negropolitan Gutu Abera Jimmy Genoban Seb Nanau Jimmy Lulu featuring Rodalia Sylvester, DX Nubunda, and Mano Sosi, Malaya Peppa. Kevin Mobile featuring TBO and J Sax, Funa. Somi, Love Tastes Like Strawberry. Sapelo Lokwani, Heritage. The Caveman featuring Magic Jazz music jalatti warroota dorgomanidha jechuudha. Isaan keessaa guutuu abarraa jechuudha kan nyaate. And the winner is from Ethiopia, Gutu Abera. Na hedduu nama gammachiisa inillee achirratti hin argamne egaa wanta hin argamneef isatu beeka jechuudha baalaasicha inni achitti argame baalaasicha murannee garuu badhaafamuunsaa waan guddaadha waan hedduu nama gammachiisudha akkuma beekamu yeroo darbes dhiyoo torban lamaan dura Odaa Awaard gaggeeffame ture Odaa Awaard sanarrattis guutuu abarraa nyaateetu jira sirbuma kanaan jechuudha barana sirba deemteetta jiru kanaan awaardii lama nyaate jechuudha yeroo jalqabaatee akka afaan Oromootti nyaachuudhaatti hedduu gammanneerra anallee hedduu na gammachiiseera akka hundumtuu gammadu abdiin qaba keessumattuu dadhabbiin namoota keenya director kan godhanii Leencoo Fiqiruu Eliyaas Kabbaree faa Iyyoob editing waan hundumaan warra hojjetan warri duukaa jiran muuziqaalee produce gochuu yookiin hojjechuu irratti illee haati warraa Samiiraan keessa jirti na dadhabbii namoota hedduu gaafa akkas akka addunyaatti ija hogeessotaatiin ilaalame yeroo isaan badhaafaman hedduu namatti tola hedduu baay'ee na gammachiisee jira kana wal qabatee egaa BBC afaan Oromoo interview godheetu ture sagalee qofaan jechuudha sagalee sana dhaggeeffanneetu walitti deebina yookiin gammachuu isaatti dhaga'ame BBC afaan Oromootti dubbatee jiranni sana waliin dhaggeeffannee walitti deebina. Ayyee tole galatoomi guutuu koo mee badhaasa Afriimaa ka Senegal Daakaaritti qophaa'e irratti sirbi kee akka injifatee dhageenyee jirra dhugaadhaa mee miira akkamiitu jira mee natti asirraa eegal. Eeyyeen kaa'ee sirbi keenya deemii jedhu akka Afrikaatti sadarkaa Afrikaatti All African Music Award Afriimaa mo'atee jira. Gammachuu guddaa kanatti dhaga'ame. Hojii fi dafqa kee gaafa
akkasitti qaamni guddaan akka kana Afrikaa irratti awwaardiin guddaan akkasii recognitionii sii kennu gammachuu guddaadha kan natti dhaga'ame dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gammadeera gammachuun koo daangaa waan hin qabu. Hayyee kaa injifate garee yookaan ramaddii kam keessaati? Sirbi keenya akkuma beektu gaafa hojjenne kamisee fi walloo riitimii walitti makuudhaan viidiyoo isaa immoo karrayyuudhaan hitichne jazz more meelodiin isaa immoo gara more jazz jalattidha kan nuti hojjenne kan inni identify ta'u muuziqaan sun sila jazziidha. So kunis kan inni beekame by the way jazz group jalattidha. So akkuma beektu immoo muuziqaan jaazii one of the most complicated music. So sadarkaa sanatti especially jazz jedhamin akka ulaagaa isaa guutee dorgomee mo'achuun isaa so gammachuu guddaadha. So kan inni jalatti moo'ate jazz best music jazz music of the year in Africa. So Afrikaa keessatti kan sirba jaazii cimaadha jechaadha. So kuni waan jabduudha nuuf jechuu kooti. Hayyee badhaasni kun sirboota afaan Oromoodhaatiif yeroo jalqabaaf miti badhaasa akkasii irratti yeroo mo'atu sirbii afaan Oromoon haga ammaatti weellisame. Eeyyaan kun seenaa keessatti seenaa jalqabaati. So sirbii Afrikaa sirbii afaan Oromoo sadarkaa Afrikaatti mo'ate hin beeku. Isa mo'achuu yuun haafu nomineette iyyuu hin beeku. So even Ethiopia keessatti kun yeroo lammataafidha. Kana dura namni tokko kan mo'ee ni jira. Afaan Amaaraati. So afaan Oromootiif jalqabaati. So seenaa afaan Oromoo keessatti waan gatii guddaa qabudha jedhee nama naaf. So karaa kanaan. Kaayyoon koo galma gaheera jettee amantaa gammachuu akkamisii kenneera nama jalqabaa ta'uun kee? Gammachuun natti dhaga'amu dhugaa dubbachuuf nama jalqabaa ta'uu kootii fi sadarkaa kanaan nama jalqabaa ta'uu kootii gammachuun natti dhaga'amu hammana jedhamee hin ibsamu. Kaayyoon kee bakka geeraasa jechuuf immoo kaayyoon koo bakka hin geenye. So waan ana hojjedhu isan hojjedhe isan hin hojjetintu caala. So gara fuulduraatti kana caalaa hojii more complicated ta'anii sadarkaa addunyaatti sadarkaa Afrikaa sadarkaa biyyoolessaatti dinqisiifatamuu danda'an namoota aartii hubatanii raajii jechisiisu danuu hojjechuun hin danda'a jedhee tan amantaa qaba. Kun galmi kaayyoon koo bakka hin geenye garuu kaayyoo koo keessaa isa tokkodha kun jedhee nama. Hayyee sirba kana keessatti eenyufaatu hirmaate jalqabarraa eegalee? Sirba kana kan akka inni akka sirbaatti halluu godhatee as ba'u kan na gargaarte composed goote produce kan goote miiraadha. Isa malee immoo sirbi haadha warraa kee jechuudha. Haadha warraa kooti. Kun immoo nuuf carraa guddaadha. Manatti muuziqaa keenya waliin teenye hojjenna. So ishee namni akkan sadarkaa kanarraan ga'uuf gargaarsa addaanaa godhe dhugaa dubbachuuf eenyu dursee miiraadha. Isheellee etu interview gootan ishee waliinis haasoftanii gammachuu kooti. So karaa kanaatiin kan nama kam dursee yookaan gargaarsa naa godhe yookiin muuziqaa kana cimsuutti itichuutti even anaan illee challenge na gochuudhaan akkan potentiaalii koo adda ala baasu kan na gargaarte isheedha. So kan nu walitti nu fide muuziqaadha. So kan nuti hojjennus muuziqaadha. Kanaaf so miiraa galateeffachuun koo waan oolan qabu. Hayyee viidiyoo miksiingii leencoo fa'aa keessatti waan hirmaataniiran natti fakkaata. Sirriidha? Kun viidiyoodhaa fi kan viidiyoo deemsi sirba kanaa daayireekti godhe leencoo fiqiruuti. Leencoo fiqiruullee nama disipiliin professional fi nama naamusa guddaa qabudha. Isallee baay'ee galatoomii leencoo jechuun barbaada. So kun akkan sadarkaa kana ga'uuf ga'een naa buuse guddaadha jechuudha. So leencoon illee hojiin ga'eensaa achi keessatti salphaatti. Waltajjii kanarratti ofii qaamaan hin argamne maaliif? Waltajjii kanarratti qaamaan argamuudhaaf dursanii nu akeekkachiisanii turanii garuu immoo akkuma tasaa ta'ee yeroodhaaf tikeettii nuu kennuu hin dandeenye maaltu akka ta'e hirrina akkamii akka ta'e hin barre namni silaati tikeetta keenya sirriitti nu hordofee
daamiyeen kan jedhamu tokko waan nu gargaaruuf nu ramadame dirqama isaa sirriitti ba'uu dadhabuudhaan tikeeta keenya erga guyyeroon darbee nuu kenne ani immoo akkuma beektu halaalan jira Noorwee irraati Senegaal deemu baay'ee fagoodha. Kanaafini irraati afuu filadhee jechaadha. Garuu yoo qaamaan achi jiraachuu baadhus badhaasa kana muukkootti gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Hayyee tole badhaasa kanarratti maal waan akkamii isinii gumaachuu wanti dhageessa sii bilbilame sitti himamee ni jira? Badhaasa kanarratti egaa akkuma geephaa warqiiti kanan shallamamtu kaaraatii 24 akkas kan jedhu peejii isaan irra ilaaluu dandeessa. Meeqa garuu geepha warqiiti kanan shallamamtu badhaasa guddaadha. Gatii guddaa fi vaaliyuu guddaa geepha qabuudha jechaadha warqeerraa waan kan hojjetame waan ta'eef. Hayyee guutuu fuulduratti maaliin eegna? Maalitti jirta? Muuziqaa hojjechaa jirta moo maal harkaa qabda? Muuziqaa hojjechaan jira. Muuziqaa hojjechuu guyyaa tokko dhiisee hin beeku. Amma yeroo gabaabduu gidduuttis muuziqaa haaraa qabadheen dhufa. Muuziqaa kanammoo tariisa kanarraayyuu adda kan ta'e san dura hojjedharraayyuu adda kan ta'edha jedheen amana. So yeroo gabaabduu ji'oota gabaabduu gidduutti muuziqaa haaraa qabadhee nan dhufa. Waggaa tokkooti ammoo waggaa ji'oota 5 gidduutti immoo albeema koo guddicha nan xumuraa jedheetanii yaada qaba. Hayyee ulfaadhu guutuu intarviiyuu bal'aaf sagantaa bal'aatiin dhiyeenyatti gidduu kan haadha warraa kee walitti deebina jedhee yaada. Tole hayyeen ulfaadhu galatoomiyaatiis. Hordoftoota kiyyaa viidiyoon siif qabate kana fakkaataa kun egaa BBC Afaan Oromooti kan haasofsiise guutuu abarraa jechuudha. Illee gammachuu dhagaame keessi ibsateetu jira. Saniif viidiyoon siif qabate kana fakkaataa yeroo biraa viidiyoo biraatiin gorti deemnutti nagaan